Garuu qilleensi kun maalumaa jira yaa Rabbi waan haaree. Yaa Rabbi milkeessi. Yaa boo eenyuma namni naa bilbilee kun. Yaa jalaa hin kaasamee. Eh? Yaa boo jalaa hin kaasamee. Halo. Halo, halo. Halo, niin daga eenyu? Eenyu furmaatee dhaasa? Maali numaan jira kaasumaan jira addunyuma tanarraan jira maali arraan tan akkamin naa bilbiltee hoo isi jirtaati? Ati isi jirta? Maal jette? Maali ati eessa jirta? Ati eessa jirta? Hii? Eessa jirta silaa ati? Aloo? Yaa waqa isaa kutte? Aloo? Aloo? Eessa jirta ati yoo? Ati eessa jirtaan jee? Eessaan na bira kutte? Amma si biran kunne naan jettiisa. Akkama amma si biran kunne gisee jettu ati? Yoo na agarte maaliif nan dubbisin duuba? Ii? Ati amma dhugumaan na agarte bakkaan an jiru. Ati amma dhugumaan na agarte siin jee. Maa jette? Ati eeganii fi na agartee jiraatte maaliif nan dubbisinii na bira cal jettee dabarta duuba ati dhalaadha an sin beeku alatti uffata gisee hidhattanii deemtanii. Viidiyoo qilleensarra na baafte? Viidiyoo qilleensarra na baafte bakkaan an taa'u? Hai. Diinaaf na saaxiluuf goote moo hanga ammaan tanaa hanga dhimma jawaadeedhaa waan takka irra geenyutti viidiyoo gad hin dhiisuu jeetiin anuu kakadhee hojii xiyya dhooysaadhaan deemu jira. Akkan manna agartee kanaas hin dubbisin akkan manna bira dabarteeti. Hayyee viidiyoo xiyya tanarraa marte akkana jettee gad hin dhiisin furmaatee qilleensarratti hanga haalli takka gartee jawaadee waan inni keessa jiru bakka jiru agarrutti qilleensarra waa takka gad dhiisuu hin feene an. Na dhaga'u jirtaa furmaate? Hayyee maal jette ammaati mee akkaan siin jeeti viidiyoo yoo nitti narraa na martee jiraatte bakkaan an taa'u jiru gad hin dhiisinii siin jee. Duruun qilleensarra gad dhiise. Yaa Furmaate, osoonii fi hallii gartee gurbaa kana bakka inni jiru keessa jiru san keessaa hin baasin viidiyoo takkallee qilleensarra gad hin dhiisnu jeetiniin dhokodhee deemu jiraanii isiiti. Maaliif gad dhiifta qilleensarratti? Qabbantiitu waan singoonee na gootii, Furmaate. Waan singoonee na gootii. Ah, wayyaa rabbii kiyya, duruu amma viidiyoo qilleensarra gad dhiifte jechuu. Hayyee toleeti, maal dhageessemee, maaltu haree, maaltu jira? Wanni haareeniyoo? Maa jette? Ah, way bada'anaati. Mee waan haree waan dhageesse yoo qabaatte naa himi mee. Waan haree yoo dhageesse, waa'ee gartee Jawaadii irraa waan dhageesse yoo qabaatte. Mee maal godhi naan jetta, mee maal godhi naan jetta? Saahiba tokkichaan qabu dhabee akkasiin uummanni itti taphachaa akka ashaangulliitti taphachaa jiranii, akkamittiin ol deebi'ee mana keessa na teessi lubbuunu. Dhalaan kan inshaallah as baasuu yoo guyyaa kana guyyaa sanii jira as baatu. Hayyee. Kanaaf biyyoo sanii sitti dura waliin godhannee jiru. Ammoo badii guddoo daleeyte kana agarte osoo nan dubbisin na bira dabruu kee, Furmaate. Dhalaa kan dhugaa walitti ni jireenyaa godhu jedhanii. Hayyee. Namaan ani wajji jiru akka godhee turame. Boonnaa gadi boonnaa gadi akkumaan gartee yaadee tawaatee gargaramaa gargara jala deemutu jiru. Anaas akkasumas na to'achuu jirta jechuu. Way ajaa'ibumaan na qabate. Duuba naawu agarte osoo nan dubbisin maa na bira dabartame, waan ati taatuun si wajjiin ta'a. Waan adda addaa daawwattoota hordoftootanii waan caalaan danda'u jiru magaalaa keessa isaan jira, karaa walakkaan jira ammaatti. Kanaafuu Yaa Furmaate, osoo bilbila kana narratti hin cufne, yaa borasiitallee keessaan qabu dhagaye wayiinsi waan isin jiru. Yaa boo rabbii jiiti, hafuura Fu'aad Jawaadeedhaa yoo dhageessee jiraatte na dhageessisi, na qunnamsiisi, wal na qunnamsiisi yoo agartee jiraattees bira geessee jiraattees. Gammachuudha. Gammachuun keenya akkuma waliin nuti rabbi walitti nu haa dhaabu jedha. Amma baay'ee miidiyaan nuti walitti hin qabne guyyaa kanaaf kan isa dhaabbachuu waan as fudhachuun sa'aa muraasa kana keessatti isa dhaabbatu isin nasiiba. Amma boruu gurbaan isin jedhu guyyaa bal'anni ija naa. Hayyee. Yaa rabbi, akkuma afaan sii kana naa godhe, yaa rabbi khayrii na dhageessisi. Dhiiroo, akkuma rabbiin akkuma afaan keetii akkuma ammaati jechuu jirtu kana rabbi dhugaa naaf haa godhu yaaboo. Yooniin ammoo hafuura Jawaadee hin dhagayin an bakkiin itti galuus hin jirtu. An waaniin siin juullee hin beeku, ammoo viidiyoo san qilleensarra jarjartee gadhiisuu, an viidiyoo bakka meeqa odeeffannoo barbaada bakkaan dhaqee hunda taniin maru jiru takkallee qilleensarra hin oolchine. Maaliif hanga isaa agarree hafuura isaa dhageenyutti qilleensarra waa takka hin oolchu jeetiniin kakadheetiin deemu jira, beekadhu. 4 akka viidiyoo postii godhee hin beeku. Edit dhiisee hin beeku, eegoo hordoftoonni biyya dhaabii hanga du'aa jala biyya amma alhamdulillahi rabbil aalamiin fi karaa maa galchuutti akkuma guutuu yookaan si galchiisuudha akkuma hordoftoota kee biyya biyyallee si galchiisuudhaaf. Viidiyoo kanatti gadiise ati alhamdulillahi rabbil aalamiin koomishinii nagahee jira waan du'aa jira alhamdulillahi rabbil aalamiin koomishinii haa dhaabu. Duba amma akkam ta'ii jettamee, akkam ta'ii jette? Yoo hafuurri isaa jiraate bakka ati jirtutti si dhufa, yookaan itti waan takka kattii takka naa kaayiree eeganarra gartee odeeffannoo harkattee hangan takka wanna jettee jiraatte yaaboo. Ah, yaaboo, bilbilallee narra cufattee kam. Ah, rasiitaa irra dhumeensa. Hordoftootaa fi daawwattoota kiyya, ani barbaada Jawaadee sakatteensa Jawaadeedha. Takka eega guyyaa saniirraa kaasee manatti ol deebi'ee hin beeku, nama hojii ol qunnamee hin beeku. Akkuma laaltanii agartattiin alaan jira, alaan bulu jira. Kunoo Doktor Furmaateen har'a bakkaan an jiru irraa marteeti gaa. Viidiyoo kunoo bakka ati jirtus qilleensarraan si olchee jira jechaa jirti. Insha Allah gaamee har'aan tana hafuura dhageessi fakkaatte. Anis ilaan gaarraa bilbilli kiyyaas chaarjiis fixatee ture. Kunoo akka carraatti anis bilbila kiyya banannaan isiinuu naa bilbiltee har'ammaan tanaan si biraan dabra jettee kana biraan dabartellee kunoo naa.